Duraa fixannee kurnan lammaffaa keessa jirra. Yaa Rabbi, nu araarami. Warra baatii araaraa kana keessatti Rabbiin dilii isaanii hunda araaramee fi waraqaan isaanii qulqullii bareedduu taate, yaa Rabbi, nu taasisa. Egaa ما زلنا نذكر عن التوحيد. Waa'ee Rabbi baruudha, waa'ee tokkichummaa Rabbii baruu yeroo kamiyyuu dubbatu hin hafu. Yeroo irraa yerootti hogguu waan takka jidduutti dubbatan, akkuma Qur'aanni ammas jidduutti itti deebi'u, hogga waa xiqqoo kaasimmas ittuma deebi'u, amri tawxiidaa akka irraanfatamneef irra deddeebinee dubbannee wal yaadachiisuu, if yaadachiisuun barbaachisaadha. بارك الله فيكم. لماذا soomanni nuti laffaanii soomannu kun kan nurraa qeebalamu yoo sirriitti waa'een tawxiidaa nurra nuu gale kun? Namni Rabbiin cibaadaa irraa qeebalu nama Rabbi sodaata. Namni Rabbi sodaata jechuun yoonif sodaa Rabbii beeke, yoonif tokkichummaa Rabbii beeke qofa. Amma yoo tokkichummaa Rabbii beekeen sodaa Rabbii qaba hin je'amu, namichi kun Rabbi gabbara hin je'amu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtu? Nagaa? Galeera, masjida keessa jira. Woggun taraawii irraa besni dawwalu. Ayyee, tole. إذا يا أمة الإسلام، namni Rabbi sodaata jechuun nama shirkii irraa fagooti. Yoo shirkii irraa fagaatee, bid'aa irraa fagaatee, haraam biraa irraa fagaatee, namichi kun taqwaa Rabbii qaba jedhama. Soomanni isaallee, ibaadaan isaallee yeroo san qeebala. Ammaa nama shirkii irraa fagaatiin, ka tokkichummaa Rabbiin qabaatiin, odoo halkanii guyyaa dhaabbataa, odoo soomanaa olee dhaabbataa bule, odoo khushuu'aa miti akka ajaa'ibaatti khushuu'aa qabaate, odoo layyina namaa tahaa oole, namichi sun taqwaa Rabbii qaba hin jedhamu. Akka shari'aa Islaamaa maal jedhama? Suufiyyii khuraafiyyii jedhama, dhama'aa jechuudha. Yaa Rabbi, tokkichummaa kee nu barsiisi. Gaafa duraa namuma bid'aa dalagu kana, ka shirkii dalagu kana, namicha akkuma goggodhateetuma namni nama keessa addatti bahee zikrii oofee waa kana zakkara, taqwaa qaban, taqwaa qaban. Yaa salaam, kitaabni kana hin jiru. Taqwaan tokkoffaan shirkii irraa fagaatu, taqwaan bid'aa irraa fagaatu, taqwaan haraam irraa fagaatu, waajiba irraa jabaatu. Asiin dhufa malee akka nuti gowwamnu sanaa miti jechaadha. Rabbiin warra tokkichummaa isaa kana beeku Rabbi nu haa taasisu. Kun hundinuu ilmiidhaan baramaa, barnoota dukkana keessaa nama guuraa. Yoo barnoota hin qabaatini, فالوضيع أفضل منك. Namni barnoota qabu ka silaa namni jalee namaatti lakkaa'ullee yoo jiraate, isatu sharafa shariifa, isatu shariifa. ولو كان عبدا حبشيا، odoo gabricha habashaallee ta'e isatu shariifa. Yoo ilmiin qabaatiin, yoo tokkichummaa Rabbiin qabaatiin, gadi aanaa namaan. ولو كان عربا قرشيا، odoo gosa nabii Rabbii Qurashillee ta'e, tokkichummaa Rabbii yoon beekin gadi aanaa namaa jechuun isa sani. Abii Jaalin illaaltanii? Abii Laabii jechuun adeera Nabi Muhammad. Araba keessatti jarri kun nama jajjaboo turan. Gaafa biyya Arabaa gaafuma duraa odoo Nabii Rabbii hin ergaminii beekamtu. Gaafa san jarri jajjabaa biyya Arabaa kana keessatti akka hara biyya faranjiitti warri addunyaa hordanu abalufaa abalufaa jiraatu, isaantu bebbeekamoo ture akka biyya Arabaatti jecha. Diinal Islaam ergamee diinal Islaam qabatuu didanii, olaantummaa isaanii kana karaa zalaaqii godhanii barbaadanii cabanii khasaaran. Rabbiin isaan arrabsee, Qur'aanni isaanitti. Dalagee maqaan duraan Abal Hakam jira, ka arabni hayyuutti beeytu, dhama'aa, gowwaa, loon doobbaa jedhamee itti qaallitti hayyuu arabaa jechuun Abal Hakam jechuun beekame. Abi Jahal haasawa danda'uudhaan beekamaadha. Dandeettii adda addaa qaba, mala beekaa, silaa jaba gaafa sani. Tokkichummaa Rabbii qeebaluu jinnaa, namni tokkichummaa Rabbii hin qeeballe, namni shirkiin dhiifne, namni waan biraa gabbaruu dhiifne, namni makluuqa gabbaruu dhiifne, waan jabeenyaan qabu jabeenyi isaa bilaashi, abbaa wallaalaa, loon, horii. Ulaa'ika kal an'aami bal hum adallu, jarri ka looniiti, isaanirra loon wayya jee Rabbiin isaan nama keessaa isaan baasee. Sababaa tokkichummaa Rabbii tawhiida kabajuutiin namni akka Bilaal kun faarfamee, namni akka Ammaar kun faarfamee, namoonni gartee silaa isaa gadi aanaatti beekaa turan jabaa namaati jechuudhaan seenaan isaanii ilaa tanaatti jabaatanii, dhugaadhaan jabaatanii, jabeenyi isaanii mul'atee olaantummaa argatan jechuudha. Akkanuma diinan Islaam nama dhugaadhaan isa qabatee olaantummaa sababaa olaantummaati. Yoonis namichi aqlii qabu yoo aqlii isaa sanatti fayyadamee diin qabate immoo isumatu irra jabaa namaa ta'a ammas. Khiyaaruhum fil jaahiliyya, khiyaaruhum fil jaahiliyyati khiyaaruhum fil islaam. Namni jaahiliyyaa keessatti collee yoo diin kana qabatee dhugaan diin qabate isuma dureedha jedhanii Rabbi alayhi salaam. Diin al-Islaam nama duraan duree jiru tokko yoo inni qabate gadi san jedhu daranuu fiixa si baasa malee jecha. Tawxiidni amriin isaa akkanaa kun hundinuu barnootaan tahaa, yoo waa baratan, yoo waa dhagayan akkasi jabaatanii. Maasha Allah, ilmiin nama silaa ol aanu tokkollee akka namni beekutti nama jabaadha jedhamu, ati yoo ilmii qabaatte inni sun akka dhufe si jala taa'ee baratu godhu. Gaaf tokko zamana ammaan duraa keessatti Nabiyya Allahi Muusaa kaja'aniitu jira, alayhi salaatu wassalaam, nagaya rahmanni isarratti haa jiraatu. Akkasuma Nabiyya Allahi Khadir jedhanii jira. Jarri kun lamaan yeroo tokko keessa nabiyyummaa argatan. Kan namni keenya amma Khadir Khadir jedhu kanan ba'a. Nabiyya Allahi Muusaa fi Nabiyya Allahi Khadir kuni nama zamana tokkooti. Nabiyya Allahi Muusaan kuni inni Bani Israa'iil, gosa Israa'il yookiin gosa Yahuudotaa kana isaanitti ergame. Nabiyya Allahi Khadir gosa biraati. Ammaan duratti nabiyyoonni gosa gosaan ergamu. Gosti hunduu nabiyyiin adda addaan itti ergama hanga gaafa nabii Rabbii dhufuutti. Nabii Rabbii gaafa ergamu, bu'ittu ila al-arabi wal-ajami wal-abyadi wal-aswad, ani akka nabiyyoota ammaan duraa osoo hin taane adii gurraachatti ergame, beekaa wal arabaa fi nama araba ta'initti isinin ergame akkana jee nabiin Rabbii. Ulamaa'iin ummata kiyyaa immoo bakka bu'aa nabiyyoota, amma anarraa kaasee bakka bu'aa nabiyyootaati. Ulamaa'onni immoo bakka bu'aa nabiyyootaati, narraa kaasee bakka bu'aa guutuu. Maasha Allah, aalimni Oromoo keessa jiru bakka bu'aa nabiyyootaati. Hasaba biraa keessa jiru akkanu bakka bu'aa nabiyyootaa sabni hunduu ni qaba. Akka ulamaa'in nabiyyootaa, ulamaa'in ummata Muhammad bakka bu'aa nabiyyoota hundaati. Ajaa'iba, fadlii guddaadha. Ergaa Nabi Muhammad kana saba ifii biraan ga'a, saba biraa biraanis gaya. Kanumaafuu fadlii guddaa Rabbiin ummata Muhammad irratti oolee, nabiyyi akhiru zaman, nabiyyi ummata hundaa ergee, ulamaa'ii ummatatti immoo bakka bu'aa Nabi Muhammadii fi kan nabiyyoota ammaan duraa hunda godhe. Ajaa'iba, fadlii guddaadha. Alhamdulillahi rabbil alamin, ummanni Muhammad badhaasa guddaa qaba. Maarree yeroo Nabi Muusaa fi Nabi Khadir jiru sanitti, Nabi Khadir kanarra Nabi Muusaa kana jabaatila. Nabi Muhammad, Nabi Isa, Nabi Khadiri nabiyyummaa qaba, rasuulummaan qaba. Rasuulummaa nabiyyummaa waa jedhamutu jira. Rasuulummaa nabiyyummaan garaagarummaan isaa maali yoo jenne, shari'aa nabiyyicha isaan duraa tokko yoo Rabbiin ummata keessaa ka'ee nama tokkotti wahyii godhe, inni suni. Nabiyyii jea akkasuma shari'aa san ummatatti geessuun dirqama yoo isarratti hin godhamin, ummatatti geessuun yoo isarratti dirqama hin godhamini, nabiyyii jea warra Rabbiin akkanatti ergaatti erguutu jira. Masalan, Nabi Khadiir nabiyyiidha, wahyiin itti dhufaa, ibaadaa isaa ifumaaf godha. Ummatatti erguu, ummatatti geessuu dirqamni isarran kaa'amu, dirqamni isarran kaa'amu. Warra dirqamni irra kaa'amu jira, ifiifis itti dalage, biyyaan gahii jedhame. Ammaan dura keessatti akkastu jira. Nabi Muusaani warra ifiifis dirqama fudhatee hojjetee ummata biraan gahullee dirqama irra kaa'ame, rasuulas nabiyyiidha. Nabi Khadiir nabiyyi. Warri nabiyyi fi rasuulli kun tokkuma jirullee jira. Afdaliin nabiyyi fi namni gartee nabiyyi ta'ee ka rasuula hin ta'in illee ni jira jechuu kanatu irra caalaadha jechuu Imaam Albagawi rahimahullahu ta'ala kaasanii dubbatan tafsiira keessatti. Kanumaafuu Nabi Khadir kuni hanga Nabi Muusaa silaa Nabi Khadir Nabi Muusaa kanaatu jaba ilmiidhaan. Gaaf tokko haalaan waa dubbate Nabi Muusaan, ilmii hime. Hoggaa ilmii inni himee, namichi tokko Bani Israa'el keessaa dubbii Nabi Muusaa kana ajaa'ibee ajaa'ibee ajaa'ibeeti haalaan haasofnaan, "Yaa Nabi Muusaa," jee, "dhugumaan Rabbi ilmii sii kenne, namni si caalu ni jiraayii?" jeen. Yeroo garii gabarri fitinaa namatti ta'a. Warra waa qaree, "Lakki, hin jiruu," jeen Nabi Muusaa. "Hin jiruu," jeen, "namni na caalu hin jiru." Waayin itti dhufu, "Waan namni na caalu hin jiru jette, waan ati hin beekne nama beeku jira. Qaba namummaan akka keetii ilmi ati hin qaraan, nama ilmii ati hin beekne nuti barsiifne jira. وعلمناه من لدنا علما." Ilmii nuti biraa isa barsiifne nama beeku jira. Eega dubbiin akkana taate, deemi ilmi san baradhu jee Rabbi Nabi Musaadha. Sheekummaa gallakisi, deem dara soomiti. Istighfaara godhee Nabi Musaa, dubbiin na qabatte jee. Amma darasicha tokko, Yuusha ibn Nuun nama jedhamu tokko fudhatee, Qur'aana kan wanni isinitti himu jiru Suurat Al-Kaafin keessatti, hadiisa Sahih Bukhaarii keessatti dubbatama. Ka'ee amma gaa Nabi Muusaan barbaada ka'e. "Eessattin arga yaa Rabbi duuba sheeytittan irraa qara'u kan?" Majma'a al-Bahrayni jeen. Bakka bahri lama wal qaxxaamuru tokko jira, bakka sanitti barbaadii jeen. Bani Israa'el keessaa ka'ee Nabi Muusaan amma gaa qaraasii barbaade. "Rabbumaan narra beeka, nama narra beekullee ani hin beeku yoo jiraate Rabbi beekaa maa jechuu dhabde yaad? Yoo namni ilmii narra beeku, ee, ilmii ka beeku Rabbi, Rabbiitu ilmii beeka. Ammoo gartee gaa ilma namarrallee kanarra beeku hin jiruu fi ni jira, Rabbumaan beekaa maan jedhini? Hin jiru maa jettee? Nama ilmii narra beekuu fi kana namni ilmii narra beeku ni jiraaf hin jiru, ani hin beeku, Rabbi beekaa, akkamitti naa dhabdee ati sossoyi?" jeenam gara kanaatti. Yaa akhi, fitinaadha. Ni ka'e nabiyyichi, ni deeme, barbaade. "Akkamittin beeka duuba yaa Rabbi bakka nabiyyichi ani irraa qara'u sun jiru?" jennaani, mallatoon godhame. Qurxummii furan, qurxummii sinqiidha. Gaafa duraa qurxummii faa sinqii godhatanii deeman jedha. Qurxummii yookaan halluuna ati sinqiidhaa fudhattee deemtu, hasa gartee lubbuu hin qabne, kanuma ati fudhattee deemtu kanaatu bakka nabiyyichi jiru san hogguu geesse, ruuhii lubbuun itti godhamee turuuf je'ee dambeela keessa utaalee bahar seenaa, bakka san jiraa jee nabiyyichi. Amma gaa bareedaa jedhanii ni yaa'ani. Qurxummii kabaatu darasicha Yuusha ibni Nuun ka jedhan kana osoo deeman karaa bulaa karaa bahar kana jira jedhanii itti deemu. Hoggaa dadhabee Nabi Muusaan alayhi salaatu wassalaam bakka takka gahanii dhagaa takkatti gartee gaa hirkatee shilim jee rafe, dadhabbii baafannee amnatti hofna jee. Hogga inni shilim jedhee rafu san, bakka inni dadhabee rafe sanitti qurxummiin turuf jedhee bahar seente. Hoggaa inni barraa ka'e, "Qurxummiin keenya bira moo jiru?" jeen gaafate Nabi Muusaan. "Yaa Yuusha, amma gaa xiqqoo haara baafannee nukaati hiriyaanaa" jee. Ni deema, ni deema, jaarasichis irraanfate. Qurxummiin bakka kanatti bahee jira argee ijaan arguu jira, inni dhaga'u jira. Hoggaa asii deemanii deemanii halkan takka, guyyaa takka, takkaa'u halkan takka ji'a dabran, "آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا." Yaaboo deemaa bulle, laabbanne, mee faxara keenya gannuu kanni jeete faxara. قال: أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره فاتخذ سبيله في البحر سربا. الله bar bakka nuti dadhabnee dhagaatti hirkanne sanitti qurxummiin zambeela keessaa utaalee bahar seenee barii jeen. قال ذلك فاتخذ سبيله في البحر سربا jeen. Wanti ajaa'ibu bahar kana seenee karaa inni bahar kana keessa deemu, hogguunni bahar kana keessa achoo deemu, bakka inni keessa uraa deemu kana bishaan walitti hin deebi'uu deem. Bishaan kun akkuma inni uree keessa dabree bishaan mana hafaa jee. Bakka sanitti gartee haala kanaan dabre. فإني نسيت, ani sitti muunin irraanfadhe. وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره, waan san sitti himuu wani na irraanfachiise shayxaanaa jeen. Shayxaana qaayidaa waa nama irraanfachiisa, wanni ilmi nama irraanfachiisu shayxaana jedhan. Nama Rabbi zakkaru hedduu shayxaani waa irraanfachiisa. Namni asumaanuu namni waa irraanfatuu baay'atu yoo jiraate, zikrii heddummeessu ka waa haalaan nama irraanfachiisu shayxaan. Dhukkuba jechu, dhukkuba shayxaanni fide. Yoo ati hedduu Rabbi zakkarte, shayxaanni sirraa fagaata. Gaafa shayxaanni sirraa fagaatu, irraanfin sun sirraa haa jecha. Kanaafuu hogguu waa irraanfattan, irraanfin sun shayxaana irraa deemaa. Zikrii baay'isa, zikrii Qur'aana qara'uu, قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الناس، برب الفلق، Qur'aana, zikrii garaagaraa kana yoo heddummeessitan, namni waa irraanfiin isatti baay'atu irraanfiin irraa ka'aa. Ilmii irraanfatuu ta'uu, hawaa lama kaayee irraanfatu ta'uu, irraanfiin shayxaana irraa. Maarree ذلك ما كنا نبغي jeen. ما كنا نبغي bar yaa mucaa, bakki nuti wanni nuti barbaaduutti jirru bakka sanii bar jeen, bakka qurxummii zambeela keessaa bahu sanii bar jeen bakki barbaadu jiru. فرتدا على آثارهما قصصا. Akkas taatugaa bakka inni si jalaa itti badani beeytamu qabu ee bar bakka itti hirkatte san hayan deebitiif duuba faana ifii laallata mee eessa jenne moo if duuba gartee deebi'anii yaa'anii maal barbaadu jira? Duuba asumatti nafa argattanii hogguu dadhaban sirriidha. Ka ilmi barbaadu akkatti walii gad deemu kun eenyu? من هو? Rasuula Rabbiiti bar, Nabiy Allahi Muusaa alayhi salaam. Nabi Muusaa jechuun nama tafaatitti hin fakkaatin. Nabi Muusaa jechuun nabiyyii ajaa'ibaati. Hoggaa namni qabrii keessaa ka'ee gaggabee hogguu namni ol ka'u jedhan, nabiin Rabbii Nabi Muusaa kana guyyaa qiyaamaa isaa miila arshiidhaa qabee dhaabbatu argaa jedhan nabiin Rabbii. Innaa gartee Nabi Muusaan kun jabaa ta'uu, hogguu dhumnee namni kun eeguma qabrii keessaa ka'e kana karaa tokko ni dhuma, ni gaggaba, sa'atii jedhanii jira. Eeguma karaa keessaa kaane, qabrii keessaa kaane, dubbii bidaa sa'atii jedhanii jira, ni gaggaba aalami namaa kun. Gaggabbii sanirraa ammas deebi'ee fayyada bara waa hedduu beekata. Hamma gaafa jannata geenyuun. Bu'aa bahiin fuuldura keenya jiru yoo Rabbi nu laaffise malee, wallahi bu'aa bahii ulfaata. Rabbi nuuf haa laaffisu. Warra nagaaf jennata qabu Rabbi nu haa taasisu. Hogguu gaggannee lafaa kaanu jedhan Nabi Muusaa, Nabi Rabbi, Nabi Muusaan miila arshii kana qabee dhaabbataa jedhan. Rabbiin Qur'aana keessatti warra hin gaggabne jiraa jee bakka sani eega dhumanii ka'anii. Gaggabiin taraa takka amma sabni gaggabee lafaa ka'u san gabroota kiyyarraa warri hin gaggabne ni jira jea Rabbiin. Warra hin gaggabne jiraa Rabbiin baanu san keessa jira taateefi jean Nabi Rabbi. Nabi Muusaan warra hin gaggabne san keessa jira. Gaggabeetuma na dura bayyanatee lafaa ka'ee achi jira. Allahu a'lami, san ani hin beeyne. Innaa gartee nama jabaa ta'uu isaa immoo isaa bakka san jiruun argaa guyyaa qiyaamaa wahyiin kanaan itti godhame jechaadha Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Idan maarree Nabi Muusaa jabaa akkanaatu maal barbaada ka'e? Ilmii barbaada ka'e jechaadha. Wanni Nabi Muusaa, Nabi Muusaa duniyaa barbaada hin deemu. Wanni har'a Nabi Khadiiritti ija isa haajomsiise maalinni? An Nabi Khadir nin caala. Maaluma nabiyyicha kana barbaada? An nabiyyi bani Israa'ili. An nabiyyi Allaahi Muusaadha. An kaliimullaahi. Shuuf. Unzur yaa akhi. Nabi Muusaa Rabbii ifiif itti dubbata. Akeekkadhu. Nabi Muusaa alayhi salaatu wassalaam Rabbiin ifiif itti dubbata. Nabi Khadiriin maleekaa dhaqee itti dubbata. Ayyuhumaa afdal? Eenyu caala? Akkasan. Nama Rabbiin ifii itti dubbatuutu namicha malaa'ikaa Rabbiin itti ergurraa ilmii qara'uudhaa deeme. Ilmiin sadarkaa akkanaa qaba. Wanni Nabi Muusaa manaa baasee imaltuu jabduu, laqad laqiinaa, wallaahi ni qunnamne je'e Nabi Muusaan khaadima isaa sani Yuusha'in, laqad laqiinaa, wallaahi nuti ni qunnamne, min safarinaa haadhaa, imaltuu teenya ta ilmii barbaaduudhaa manaa baane tana keessatti, nasabaa, cinqii, ta'bii, dadhabbii ajaa'ibatti mudanne. Nabi Muusaan gaafa biyyaa badellee dadhabbii akkasii hin mudanne. Kanaaf ilmiin sadarkaa jabaa waan qabuuf hogga ilmiidhaa manaa ba'an dadhabbiin nama mudata, cinqii jira, beela jira. Nabi Muusaan ni beela'e, ni dadhabe, yaaboo waa nyaannu nuu kennee beeloynee je'eeni. Gartaa? Karaan maali sababiin isaa? Wanni jabaan laaftutti hin argamu. اتفق فقراء كل أمة على أن الراحة لا يوجد بالراحة. Aaqilli ummata hundaatu walii gale. Maalirratti? Raahaa wanni je'amu. Raahaa wanni je'amu rahaan laa yuujadu birraaha. Rahaadhaan hin argamu. ፍራሽ በፍራሽ፣ ትራስ በትራስ ሲባል ነገር የለም። Hundinuu laffaatiidhaan booda. Keessumaa qadrii wanni ati barbaaddu sun ulfaattuu taateeni laffaatiin isiillee ulfaattu. Ilmiin العلم نعمة والنعمة لا يدرك بالنعيم. العلم نعيم والنعيم لا يدرك بالنعيم. Ilmiin qananii ol aanaa. Qananiin ol aanaan qananiin hin dhaqqabamu. Maaliin malee? Illaa bitta'bi wan nasab. Laffaatii, qara'uu, dhaggeeffatuu, dubbisuu, barreessuu, qaaxiraawuu, cinqamuu, beela'uu. Abadan. Kana namni hedduun hin danda'u. Namni hedduun waan hin dandeenyeefi namni ni'maa kana argatullee hedduun ta'u. Akkas. Gaafa Rabbi namaa laaffisee naqarti nama waffaqe immoo wallaaluun hin ta'u, nama Rabbiin fadli irratti oolu jira ammas. Naqarti kan Rabbiin kennu. Laaftutti kan Rabbiin kennu. Rabbi naa waffaqu. Maarree Nabi Muusaan bakka sanitti wanni barbaaduutti jiru ilmii barbaada walii gad deemuutti jira. Fartaddaa alaa aathaarihimaa qasasa. Nabi Muusaa fi khaadimni isaa ammas duuba deebi'an. Laffa'anii. Deemanii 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 bakka dhagaatti hirkatan san ga'a. Bakka dhagaatti hirkatan san wagguu ga'an, فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه من لدنا علما. Hogga dhufeetti ga'u jedhan, Nabi Khadir barbaachisan argate. Akka riwaayaan tokko tokko jedhutti, mucjizaa aayata Nabi Khadir irraa, nabiyyoonni hunduu ayatoota qaban yookiin mucjizaa qaban, waan Rabbiin ittiin isaan gargaaru jechuudha. Waan Rabbiin ittiin isaan akka ummanni isaan jala deemu godhuutu jira kan nabiyyoota hundaatu. Akkasuma nama Rabbitti amanee gaarii ta'e, karaamaatul awliyaa, nama taqwaa Rabbii qabu, nama tawxiida qabu, nama shirkii irraa fagaatu, nama bid'aa irraa fagaatu, nama caabida haraama irraa fagaatu, nama akka gaariitti Rabbii wajji jiru, ilaa yawmi alqiyaamaatti ummata Muhammad keessaa hin dhabamu namni akkasii. Nama ilmii qabaatee, diin qabaatee, tawxiida qabaatee, shirkii irraa fagaatee, akka gaariitti nama Rabbii wajji jiru wagguu ta'e, karaamaatul awliyaa waan jedhamutu jira. ومن أصول أهل السنة والجماعة، waan ahla sunnaa wal jamaan itti amanan keessaa tokko, namni yoo dhugaa Rabbii wajji jiraatee, shirkii irraa fagaatee, bid'aa irraa fagaatee, nama gaggaarii, nama jajjabaa keessaa nama Rabbiin waan nama biraatiin kennin isaa kennuutu jira. Kun hamma yawmal qiyaamaatti ummata Muhammad keessaa hin dhabamu, hin dhabamu. Kan nabiyyootaaf akkasuma, akka ummanni isaan dhagahu jecha aayatoota Rabbiin isaanii kennuutu jira. Nabi Muusaa kana aayata sagal Rabbiin isaa kennu. Aayata sagalan sanirraa tokko, wagguunni kun akkatti baar ta'e, baar kun bakka 12tti dhooyeeti daandii gurguddaa ta'ee namni keessa yaa'a. Waan Rabbiin isa laaffise irraa. Akkasan Nabi Khadiir kan ammoo waan Rabbiin isaa laaffisee irraa maali yoo jette, baar gubbaa ta'a yoo barbaade. Yoo barbaade baaruma kana gubbaarra ta'a, yoo fedhe irra ciisaa, yoo fedhe cira rafaa. Kana jechuun isa gabbari jechuudha miti. Kana jechuun isa kana kadhadhu jechuudha miti. Inni kuni wanni inni himuutti jiru dhugaadha jechuu Rabbi isa agarsiisu. Nama tokko tokko jalla Rabbiin waan akkanaa isaa godhuutu jira. Jallaa namaa kan salaanne, kan soomanne, darga wamanni jee ka Rabbiin ta'u. Inni akkasii sun immoo karaamaan jedhama. Istidraaja jedhama. Istidraaj waan Rabbiin ummata Muhammadin fattanuudhaan namichaa godhe jechuudha. Ummataan fatanuudha. Dajjaal fudhadhu amma. Dajjaal namichi jedhamu akhiru zamaan keessatti kaganaa ummatatti gabbee ummata jallisu. Samii rooba roobsi jedha. Roobni dindindii. Dachii magarsi jedha. Dachiin ni magarsi. Midhaani yaa midhaani gadi guddadhu, bilchaadhu jedha. Ammuma midhaan guddatee bilchaatee waan murantee horiidhaan guddadhu ilmu akkatti waa hunda ajaja. Namichi eenyu? Eenyuun? Dajjaal. Inni kun amma karaamaan jedhamu waa lama jira kun. Wanni ummata keessatti beekamaan ta'in gaafa namaa dhufu, yoo namichi nama Rabbi tokkichoomsu, nama mu'minaa, nama ulamaa, nama gaarii, nama khayrii yoo ta'e, karaamaa jedhanii. Yoo namichi immoo jallaa ta'e, istidraaja jedhaniin. Istidraaj fatanaa waan Rabbiin namicha kana suuta suutaan ummata ittiin fattanee isallee qabuu deemu jechuudha. Kun ibaadaadhaa fi diiniin adda baafamee ilaalama jechaadha. Nama ilmii qara'eetu ka adda baasee beekuu danda'a jechaadha, maasha Allah. Maarree akka kadargaanis karaama akka isin hin jenneefin jidduutti immas kana gaa nama kana hogguu waa itti himan kana irraa eegaa, akka inni gamasitti hin kufne immas achiis eegaa, akkasitti himuun dirqama beekte. Fitinuma namni waa eegu ni fattanama kunis. Kanaafi Nabi Hadir kuni amsoolaa uffateeti baharirra ciisa jedhanatti. Hundu gamas. Hogguu Nabi Muusaan bakka itti aara baawwate san ga'u, sheeytichi itti ciisa jedhan amsoolaa uffate. Kana Nabi Muusaan achirratti ilaalee, "Hey, Nabi Khadirii," jee. "Eenyu boo ati?" jee ol jee ilaale. "Eessa jira?" "Baar gubbaarra jira." "Eenyu ati?" jee. "Ana Muusaa," jee. Takkaa wal arganii hin beekan. "Muusaa Banii Israa'il," jee. Nam hadiisa Sahih Bukhariiti bar. "Muusaa Banii Israa'il sanii," jee. Ee jeen ni beeka kitaaba wahyii ni dhaggeeffata oduun ergaan itti hima namni kanaa sitti dhufuu jiraas ni beeka beekuu danda'a. Amma gaa Musaa banii Israa'eelii jeen ee jeen maasha Allah bareedaadha jeen. Amma gaa walitti ni dubbatani. فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. نبي خضير إنسان رحمة قد إسا نجي ربيني علمي برا برسي نوت برسي دجا رحمة ربي إسا نبي ما سني علمي إسا نجا علمي قد نجبا رحمة وجم ربي إسلام ما نوكن رحمة بك نبيوتا إسلام ما كن نبي ما كن رحمة نتي مسلم ما نوكن ما لني رحمة والله رحمة إسحاق جنة سين إسحاق القرآن بالدجاج نم كذا بزلالم تا زلالم تا رحمة إسلام ما ورا إسلام ما رضي جراته سنة رسول ربي رضي جراته رضي دور الله. قال هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. أما لا أدوى للتنير سنساني وأول مرة قريب ولتنين بدني قرم دينتا يا نبي خضر أسيرنا كده سجل ديموتو ما من نجل هل أتبعك ملا فولاي أسلوب أكاتا اتنبي نمت كن مع سلا نبي خضر إسا آلو داوجين حرا أنيسا آلو اللي نمنكم علمي إسا أرأو وان نوفي جدا نبرتي نتم أكذبت ديتون نبي موسى رفنتان مالي قدري نبي خضر إيغون صدقاء نبي خضر إيغون ورب العلم إذا كان جد قدري نبي خضر إيغوني حق ذلك نبي موسى رضي مال جئت تاسعدو وقلت هذا ورقيبا هل أتبعك سجل ديمو سجل ديمو جنني بس مال جاء مسير أفان أربا كيستي عرضي جاء ونقول وان تكون مرة بربادو برزق ولين سلطان أكل بتخنا مفتيب ما جن علماء من آداب العلم ناموس علمي نما إرى قرأني وكن ناموس عالم إرى أكستين جاني ما جدان نامي تاريخ المتلاجة بربادو خنا أكس نوغوتا ودو كس نوغوتيو ودو كس نوتاتيو ودو وانا كنا نوغوتيو جتة فولاين أسلوب سوتاني نمت خنا خبجا ربي نسبرا خائر جدا سودة تدوبة ما جاء نبيتي قدامكم نبي خضيري هل أتبعك سجل ديمو مالي على أن تعلمني مما علمت رشدا علمي برسيفا ترى أكنا برسيفتو جدا سجل ديمو درساتي تأي سجل ديمو أكجبتو ديمو سجل ديمو جئ قابل قال إنك لن تستطيع معي صبرا لك نعوج الديمتي صبر دنديسو لن تستطيع من دنديسو معي نعوج صبرا عشا دنديسو أكم هن أبسط يا موسى بني إسرائيل نعوج الديمني صبر جبانا نما صبري قبط علمي برات نما نبيتا صبري كون دنديسو صبري دام فرتو تاي جين ولا صبري كبر ربنا ما لك قرآن آية كنرى صبري كبات مال مال برن علم برن أما يوم رسني درسان كراوكوني برن فادبرا كما تمالك بيا دجدا دارون من علمي كنبري نما بيا فيدو خنتو تكينا مال سبب نساء مال نبي صبري نبي قال تقفى بيلا قب ركنا باتشو قب أبسو مسافر ما حاضر رابطاتو أبار رابطاتو بيا إفير رابطاتو لمي آلي ماتي غوس إفير رابطاتو يروه دجرا يادا جراتو آلي بيا نجبانا كنا تجا اتجبا بيلا تجبا فوقي نمارة غوجو من حاضر أبا إسا إسا أكن وجهني goojjoo mana haadhaaf abbaa isaatu isa yaachis isatti mi'aawu isatti irra bareedu magaalaa fooqii qabdu kanarra. Ganda isaanii ka baadiyyaa olii gaara sanii, ka takkaa sagalee makiinaa dhageenye, ka sagalee saree yoo ta'e malee sagaleen biraan jiru, sagalee bineensaa malee sagaleen biraan jiru, wa ka akkasii san isaa hojii akkana sana ilmi namaa. للبس أباءتي وتقر عيني أحب إلي من لبس الشفوف. Akka jettu san baadiyyaa keessaa dhuftee, yaa bo'ani huccuu warra magaalaa uffadhee fooqii irra si jiraaturra jettee, ani goojjoo ganda keenyaa maatii kiyya gamaa gamanatti ilaallaa, ونبح كلابي, sagalee jiippaas magaalaadhaa dhaga'uun sagalee dutiinsa saree ganda keenyaa dhaggeeffataa, goojjoo ganda keenyaa keessa jiraadhee aalii kiyyaa hojii jiraachuu naa wayyaa jette. Qaalittii takka gaaf tokko Muaawiyaan fuudhee teessee wallitti teessee, Muaawiyaan bira hin jiru, teessee ifiinaa ture. للبس أباءة وتقر عيني أحب إلي من لبس الشفوف jette. Shiriitu jechuudha wallitti dhalaan arabaa tun hogguu amriin itti isii rakkite, akkuma ijoollee Oromoo tana waa jejjettee ifirraa baafti. Muaawiyaan mootiidha beekan, mootiitu ishii fuudhe. Mootiin fuunaan gandarraa fagaatte, bicuwaan bareeddu. Muaawiyaan ala jira, dhagahemu ahaa jaabo yoo ishiidhaa ta'e malee hojii jiraatu waan taatu jeheeti ol deebi'ee si hiike, الحقي بأهلك, waa barbaaddu sii kenne, ganda keessaniif gali, achuma jiraatu jee. Akkasani ilmi namaa kun haalaan sabrii isa barbaada, biyya dhiisee deemuu waan adda addaatu. Amma nuti amma anis yoon fudhadhe, shariinni kiyya nama taphaatii miti, nama baay'ee. Nama baay'ee kana keessa namni Rabbi tola isarratti oolee waa nama fayyaduu danda'ee sadarkaa karaa isuu ga'u, wallaahi naadir, nama 1000 keessaa faa yookiin nama tokkot argama yookiin lama yookiin sadii akkasii. Bar kitaaba kanatu sabri akka itti barbaadu kana qaraate, hogguu kana qaraate ka biraa barbaadu, hogguu ka biraa qaraate fanni hadiisaa kana malee fanni nahwii jedhan, nahwii si barbaade. Wagguu ati nahwii san dhayte, biyya baadiyyaa keessaa yookiin bakka hin taane jira fanniin suni. Wagguu ati dhayte nyaanni siin ta'u, qilleensi siin ta'u, kitaabattiin ni jabaatti. Nama Rabbi laaffiseen mal mataa si dhukkubsiti, dhuggaarraa itti si dhukkuba, kamaraaf hunda jira. Warra nu wajji qaraane keessaa ammoo odoo arabiyyaa kana naffasa jedhee itti cinqan, itti laffa'u maraatee tokko kitaaba tokko gabbayee galma ganam قال محمد بن مالكي جاء arabiyyaa fayye. Amma ifirraa booda waan sanirraa dhorginaan ni fayye. Albiyyaa jedhanii jirti kitaaba naawwi keessa. قال محمد بن مالكي أحمد رب الله خير مالكي je'eeti. Abbaan kitaaba sanii jalqabee itti hoo fadli tola Rabbiin irratti oolerraa ani an kan quraana haffaze, fadli Rabbii kiyyaati, arabiyyaa sana haffada, qara'aata isa haffadaati kan quraana moggaatti haffaze. الحمد لله رب العالمين. Yeroo biraatti kennuu dhiisi, yeroo hadiisaan illee dhiisi, ka silaa darasaa garii akkasiin gudusan, fadli Rabbiitiin Rabbi tola irratti oolee asiin arabiyyaa sana haffadaan, lakkii kana qofa haffazuun qabu jee quraana illee moggaatti haffaze. الحمد لله. Amma mucaan kun gabbayee قال محمد maraatee قال محمد هو ابن مالكي kana aduutti fassara, aduu achi as baatu kana laaleeti قال محمد هو ابن مالكي aboo kunni kana godhatu darasaa qaba. Mucaan kun maraatee. Amma amantiin keenya kana nagartanii goddaamee dhufeera, arabiyyaa gara jira. Mucaan nagaa duraan nu salaachisu salaachisuu dadhabee karaatti muree bahee garre bara arabiyyaa akkana goote, mucaa hafuura kuttee gadiifte. Wanni beektu darasaan meeqaattan arabiyyaa qaraane jedhee hadiisa keessaa kan itti seen, wogguutti seen yaaboo wanni qalbii nama ni cabsiti. As oof achi oof, yaa Rabbi, odoo jehuti kun hamilee dhabee eega dhaqqitti achitti mooraan isaa tuqame. Duraan arabiyyaa kana baru malee an hadiisan baruu sabansiiseemi, isiin itti jabaatteemi kara biraa qotichu biraa dhiisee mokkora guddaa qaba, fatanaa qaba ilmin jecha kiyyaa. Waan inni irraa fanirraa tokko hallayyaa minii jedhanii jira biyya Walloo kana keessa, biyya Dawwee. Naannoo Sheeruruseen Giraanyi jedhama. Hallayyaa yookiin biyya sanitti hallayyaa tanaan balee jedhaniini, balee minii jedhanii. Minii tana arraba jedhee Arabiyyaa min waan jedhamu kana min harfu jarri mabnii ila sukuuni jedhama, yookaan minii kanatti iraaba hedduu qaba. Minii tanan jedhee karaan inni ganda qaari'aatii ka'ee majlisa dhufu qarree takka jira. Qarree sanirraa humnaan hallayyaa seentanii duutaati. Inni if wallaalee mire min, minun, miniin, minan odoo jiru, odoo jiru, odoo jiru, hallayyaatti kakkaafame. Du'e achitti darasichi. Turaadhaan mame. Ilaa ammaa hallayyaa minii jedhanii yaaman biyya sanitti. Seenaa godhattee. Ilmiin kun jabaa qaayidaa akka wagguu asirra ta'anii namatti himan kana laafaa namatti fakkaatuu miti. Meeshaa hedduu barbaada. Meeshaa hedduu. Kanas, kanas, kan. Ilmii qaraayisuun akkuma biyya bulchuuti tartiibni isaa. Amma biyya tokko nan bulche yoo jette, polotikaa qofa qaraatee bulchitu. Polotikaa asii yoo qaraate, diinagdee qaraa, maarree qaraa, maarree qaraa, maarree qaraa. Waan biyya kanaa barbaachisu, kototii barnootaa barbaachisu kana waliin qabdeeti bakka wanni kun barbaachisetti sana haasoyta. Gaafa guyyaan guyyaa diinagdee diinagdee haasa'u qophii. Gaafa guyyaan guyyaa maarree ta'e waan sana haasa'u qophii. Ilmiin kun akkas. Gaafa guyyaan Arabiyyaatti haasofsiis Arabiyyaa sana haasa'u qophii. Gaafa inni kana haasa'u Rabbi isin hundaafuu haa kennu, anaafis Rabbi naaf haa kennu. Ani kun akkana jiru ganaa beekamu. An darasaa keessaa warra ilmii qara'e biratti ijoollee aliif keessatti lakkaa'amaa. Akka ijoollee aliifitti lakkaa'ama warra ilmii barate biratti. Wallaahi ijoollee aliifitti illee lakkaa'amna jechuun namatti ulfaata. Warra dhugaa ilmii bare biratti ati gaa maali, namni gaa walirra wayya jechumaa walitti dubbanna malee waan biraatiif hanguma Rabbiin nu barsiise walitti haasofna jechuudha. Idan Nabiy Allahi Musa alayhi salaatu wassalaam rakkina baadhatee ilmii qara'uudhaaf qopheessee eega dhufee sheekicha argate, si jala deemuu jennaan, nama na sabrii hin qabdu, na jalan deeminii, ilmii sabrii barbaada. Warra ilmii irratti sabbaru Rabbi naa taasisa. Warra ilmii irratti sabbaru Rabbi sinaa taasisa. Rabbi sinaa taasisa. Amma gaa qaala satajiduni insha Allahu sabira wala a'si laka amra jee. Yaa Nabi Khadir, yoo Rabbiin fedhe kan hin sabbaru ta'uu nagartaa jee, niin sabbara insha Allah si jee balaa niin danda'a jechuun hin danda'amu. Yoo Rabbiin naa godhe numan sabbara wa. Ammoo ammas namni namarraa qara'u namicha khilaafnaan ilmiin ni dhaabbatti. Walaa a'sii laka amra, waan ati naan jette immoo hin khilaafu. Yaa yoo sodaasanillee qaba, ani waan ati naan jette hin khilaafu yaa Nabi Khadir jee. Jettee Muusa ee je, yoo Rabbi naa fedhe nan sabbara, amrii keellee hin khilaafu, si jalan deema, homaa rakkinni hin jiru. Akkana ee aboo gaa yoo na jala deemte jeen, amma gaa diddeemi nama fa in ittaba'tanii jee, yoo diddee na jala deemte, yoo na jala deemte, falaa tas'alnii an shay'in, waa tokko nan gaafatin gaa jee. Wanni silaa wal jala deemanii mokkora laa jammarame jammare moo hin jammare? Dubbiin nama tuttuqee gaafiitti nama kaasaami, akkanuma akkanaami. Jalqaba waan Nabi Muusaan ittiin faccaname, falaa tas'alnii an shay'in, shay'ii tokko nan gaafatin jee. Walii gallaa? Ee, walii galla. Hattaa uhditha laka minhu dhikraa, hamma waan san sitti himutti usiina jala deemii, kun maa kana ta'ee, kun maa san ta'ee, aboo kun maali nan gaafatinii jee. Duraan hin sabbartu siin jee, lakkii nan sabbaraa jette. Egaa wanni walii gal nama lafatti wal ta'etu wajjin muka kora, akka Oromoon jettu san. Arabni immoo maal jetti? Sharxul muraafaqa al muwaafaqaa jetti. Sharxiin karaa wajji yaa'aniin odoo manaan baane manatti walii galuudhaanii jedhe. Nama manatti nagaa walii galetu nagayaan karaa wajji deemee bakka ga'a. Warri manatti waliin galin karaatti ka wal lolu ta'a. Duraan sharxiin ka'an nama nagaa nan gaafatin jeen, gana wanta akka nan gaafatin maal malee usii na jala deemu. Haya, bareeda. فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلق ندمني دوبا كرابوان وقودما حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. أما قال دوني تنا مركبة سفينة تنا قريت أتين قمت أجيانا قمنا هذا قمنا قلت جيف نسينا وقو مركبة تنا دوني تنا سينني فحملوه بغير نولي نولي ملتي نبي خضر كان ولبيتني بيخا نبي موسى اللي جرت بشيخات جاري قال نبي موسى معلم فولي أكو محمد ولين وقو تكتك وقو أما كرتي باجا مكينا كذبت وقو لأرغن أنا أولا رحمه غريبا الحمد لله ربي جزاه الله حبلوه بي إفولا أما نولي ملتي فولا نبي موسى نبي خضري waan biraatiin noolii kan naa dhiisuun anas ni fayyadaa isaanis ni fayyadaa osoo hin taane maaliif wanni isaan dhiisanii kabajaan waan biraatiin malee odoo narraa fuudhaniifi na dararaafii miti yookaan ni dadhabaafii miti laakiin karaama kabajaa jecha kabajaa agarsiisumaaf dhiisanii rabbi isaan haa kabaje maarree hogguu tana nooliin malatti fuudhe warri doonii kun hoggaa jarri hoggaa fuudhanii dooniin imaluu seenu yaaboo xiqqoo godoon karaa bu'ee baar kana achi deemu nabi Khadir kun itti jeteetuma looyii tokko siin jee qaqqaqaqee godheetuma cabse godha bina hogga inni cabsu nabi Muusaa sabbaruu dadhabe. هؤلاء يحملون بغير نول. قال أخرجتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا جئت سنة غنى جركم كانوا خبجي نولي ملن فودي سنو لفامي بار ولك لتغرق أهلها أبونوا في إزال اللي باري كنها غرقوا جدي اتجدلوا هنا ما تفيد جيتي. ما أما سيرك أنت متفسر نبي موسى إنك لن تستطيع من يصبر عجني بس أبونا من أنا أودي أفسدي دي من دن دي سعودي وقدرتي ما دي لكن دول ساجني دل كابوما أودو داري براون بوني والجمر مال دينا من بخدر نعم ألم أقل لك إنك ألم أقل إنك لن تستطيع من يصبر ألم أقل إنك لن تستطيع من يصبر أبونا وجه أبسدي من دن دي سيرين جن يجي قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا تهلكني من أمري عسرا. يا نبي خضر جي نين الرافض إذا ما نقولي نهرنا خدجي مرحبا جي أما جا بوال جوديما وأنت أجائب ورث في ناسني نبي خضر قوالي أمله وإن نبيك والربي زمين اتدب ذلك ومن قلت جرا جنا ولتن والنفسين أبئف تكا نبي خضر ما تهما تكاوان أبئف سنة أبي بودو بيت رفاني أربوها وابلسوا بمت وان نك أبئف سنة اتما رفان دكا نبيك ندب النسان خدبة درام بران تره نمني شيخ خضر ترين برني مدما يا مشي خير ملك ايدي مدام مدام يو عمل جاكيتام بيكتر كسالة يا رب شيخ كم بولا خضر oduu baree wadhiisaa wahii fi dhiisaa jechuun itti dhufuu danda'a. Amma yogguu tana bu'an hoggaa bu'an odoo deeman fanxalaqa hattaa idaa laqiyaa gulaama faqatala odoo deemu ijoollee mandaraa ijoollee safaraa ta wal geessee kafal takkatti ni beeku ijoollee tana keessa mucaa tokkotti dhaqeetuma qabee barsiisitu hogguu qabee mataa kana irraa qabsa jedhee naannesse mucaa daa'imaa qaba mucaa mataa irraa qabsa jedhee ni naannesse ableetti barbaaddatee morma irraa fuudhe ilmoo namaa nabi Muusaa yoo miyyee miti. أبو أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. سنة مجان أقتلت سنة جئت نفسا زكية، نفسي قل كل جولي دائما مخلوق بغير نفس، نفسي نما تقوتا بادي تأجيد لقد جئت والله دلقت جئت أبو شيئا نكرا ومنكرا دلقت جئت أبو. يا أخي ألم أقل لك إن قال له قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. نما نجا ناوتي ديمو صبرتي هندن دي سدران سيرين جنة يجي. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني لقد بلغت من لدني عذرا. أبوغا كده خدير نبي خدير يوم ما بودا واحد قابل إن قابل إن قابلت إن قابل يوم أنو ستني ما سنجي ما نقابل أبوغا ناس إن قابلت سنجي تندبي وكذا بل درسان سيرك أصادي ونمجرة وقولني ترى تكتبسك أبنيتما حالي الميداك ونكرمتي دي دناتي دي تندبي أنا بودني أري أمس إيه أنا أري أمس أنا بودني أمس سيرك amma gaa kana booda hin gaafadhu yoon amma booda waan tokko sitti dubbadhe immoo yoon sitti dubbadhe falaa tusaahibnii kana booda naa wajjin hin deemini kitaaballee nan qaraa'isini ilmillee natti himini na arii deem bakka akkana fanxalaqa ni yaa'ani mas bakka kanatti yaa'anii biyyuma namaa kana keessa yaa'u jira. حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها ودو كرايان بيلاني جنة كنت قران يا ور جنة حنا ميوانيا نوحنا بيلوني ناس برباني فأبروا أن يضيفوهما ودي ما تلقى تنيا ما لك تنيا تلقى الدنيا هاي نبي كرايا ونبي بيلي وان ونيا كل مرة خدتي فأبوا أن يضيفوهما جرى لمن كيسو بيسو دي جندسو ديما مربان واتقد رتكن فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. أتخيستما جدارا كوكو خجيبو ديمي أرجع منا بخديرينكو فأقامه أولكاي جدارا جندفنا خجيبو ديمي tottolchee bareechee dhaabee tolchee fi biraa deemuudha. فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. نبي موسى ويخاباني أزوى كلمة خينيا نمن جركن وانو خنا هاجن قوم اتخنو ديدا اما غاجي دارا قابل خنا نقات بيران ديمو نولي رانو وارانو فودي دي ابو قال هذا فراق بيني وبينك. ابو غانا كنت بدني تنجي ديدي ثلاثه دي بلسيدي هذا فراق بيني وبينك asumatti naafati gargar babaana jedhee asitti gaa سأنبئك هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. وأبسطي أرجع خنمو تك تك عن جلال رائدة ديبيت سيهما جئ تك تك عن جلال رائدة ديبيت ديبيت أنا شو ربي جي برون ديبيت إتيمان جاء warra nageetti fayyadame rabbuna haa taasisu warra waan nageetti fayyadame rabbuna haa taasisu walumaa galattuu ilmiin maal barbaada. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.